ما رب مكامي ساعة كماتي أبلون ده جرانا كسي خلنا تقول جت ربي سدارتي جراس نياتني مي سورة سن أركتني أبا سن أركتني هذا سن أركتني دائما سن أركتني هذا ألفا سن أركتني نمنو مانج اللي سيدي منو مجرتا علم أورمو تاتي كوني بورمان تبيت سر جو باتو نودي بار عربي أسرة في الني فيديو إسنجرسي سود أدلمني تيمتي بار garuu garaan nun danda'u haadhatee nyakakasti muka jalatti ilmoo dhalu jirtu san finnee asirra laayifii dabarsu garaa keenyaan nun dandeenye malee fiduu dadhabneeti miti. Sagalee namni fedheleen haadha ofii jechuun ilmoo muka jala deesse waan ilmoo san itti uwwistu dhabdee akkanatti dhiigaa hojii ofirra qabdee gaafa teessu laayifii irratti kafitu hin jiru haadha isaa jechuudha. Innaat maalat kibir naati. Senegalese, please, Rabbi ja, sagale ta, kotube, miskina. Na, ummata Kenya, please sagale ta fi, mootummaa waan kanarratti akka xiyyeeffatu haa goonu, waan kanarratti akka hojjetu haa goonu, ummanni kuni بورمانه كينيا سينا بورمانه كيسان سينا والله نا ركون كوني بيانس ارسي قفا كيسا متي هاررجي كيسا ساكسومتي جرا ummanni harargeetilleen iyyatee dadhabe qabeenya isaanii ummanni harargee nuti kan itti jiraannu akkuma arsiin qamadiin garbuun akkuma jimmi buna jiraatu sanitti nuti illee jimaadhaan jiraannaa jechuudha. Diinagdeen uummata keenyaa jimaadha. Guyyaa keessaa lafaa kaanii jimaa kana dhaabaa jechuun dandeessan jechuudha. Dhugaan isin jaa guyyaa keessaa dhaabaa jechuun dandeessan. Kanaafuu dhimmi kuni dhimma arsii qofa keessa jiru miti. Harargee keessas Wallagga keessas bikka hedduu Oromiyaan guutumaa guututti nageen qabdu yoo jennee irra wayya jechuudha amma isaa kanatti. Kanaafuu yaa uummata keenya waan biraan barbaachisu mootummaa arrabsuun hin barbaachisu nuti guddannee jira masaa waa arrabsuu saa waa garagalchuu bira osoo hin ta'in saa kabajaa waa gaafachuu jira jechuudha amma gaaffiidha. Bakka salaam maatsaxaachoo koona no nagiya hin danda'u nagiya kan nu danda'u ummanni ofirraa dhorku joo wallahi billahi ummata kana ni beeyna ofirraa dhorkan ummata humnallee qabu ofirraa dhorkuuf illee jechuudha. Isin galee yookiin duu yookiin jiraachuudha waan biraa takka illee hin jiru. Kanaafuu yaa ummata keenya dubbanne amoggaa meeqanuma dubbanna takkaa callisnee hin beeynu numa dubbanna kan jijjiiramu miskiin osoo hin ta'in tujjaarumaa jijjiirama. Tujjaarumaa billaa takkarraa lamatti gala. Tujjaarumaa tiraasii takkarraa saditti hirkata malee nuti bikkuma san jirra kun hoyyine. Wallahi achuma jirra. Garuu gaa dirqama laal nam tokko nama hordofu hanga qabaatetti jijjiiramuuf ni dhufuu baatullee boru seenaa jala boo barbaadan akka maakitti seenaan haati Oromoo bara akkana akkasi beeloyte bara akkana akkasitti miidiyaa qosoo qabdu dubbachuu dhabde je seenaan baay'izawee dhageeffadha gizeen dhugaa isin himu seenaan ka hojjete qofaa miti kan dubbatu seenaan arra mililik akka seenatti dubbatama. Maaliif dubbatama mililik waan gaarii hojjete miti waan badaa hojjete dubbatamaa jira. Seenaan nama gaarii hojjete qofaa miti ka dubbatu. Seenaan nama waan badaa godhees nama waan hin taane dalageellee hin dubbata seenaan. Gaarii qofaa fi goota qofaa miti ka seenaan dubbatu. Badallee kan gaafa ummanni miidhamu kan haati isaa muka jalatti osoo deessu muka jalatti osoo waamee qataatu muka jalatti osoo duutu Senegalee muka jalatti irkattee muka gaaddisa godhattee mana dhabdee gaafa manni isii mana qabdurraa mana rajjiisanii muka jalatti galtee bosona keessa galtee jiraattu miidiyaa nama miiliyoona meeqa osoo qabdu yoo qacallisute seenaan Oromoo si gaafatti booda jechuudha. Abbuma fedheewu seenaa jalaa bahuun teessan jechuudha. Dhugoo walitti himna.
እና ከናፉ አንድ ጊዜ ሄዱ ኡሱን ፍለደኒ ቤተኒ ጫሊሱ ወላሂ ዋሜ ቀንዱ በዱ ጄትን ጫሊሱ ቶሬ ግን ተከተከ ወንት ተከተከ ይስን ጫሊሲስቱ ኒ ቤተኒ ወንቱማን ተከተከ ላልተኒ ይስን ጫሊሲሱ አማ ዋይ ዱረ ጫሊሴ እንጀራ መደን ገደለ ዋን ዴማ ቱረረቲ ዱበኔ ገሩ ጊዜ ላሉ በቃ አቦቲን ሱኒፊ ሃዶሌን ሱን አከመኔ ገራና በለሰን አዱ ሰንኬሳ ከቲ ሁንዲ መታ ኢማመታ ከና ከነ ደርበተኒ ሁን አከነቲ አከነ ጊዜ ታን ገራና በለሰን ዳባታ ታኒ ወሶንቴ ቀባታ ታኒቲ ኦሶ ቀበኒቲ ቤላሃን ኦሶ ቀበኒቲ አከሲቲ ታን ጀች ኦሶ ቀበኒቲ ቀበኝ ኢሳኒ ራመንጫን ኦሶ ቀበኒቲ አከሲቲ ቀበኝ ኢሳኒ በርበዳይቹ በዲ ተኩ መሌ ቆሜ ፈረዱ ጃዘለ ደምቴ ኪጅብቱ ፈረዱ አፉፍቱ ጃ አርኪተኒ አንበርነ ዲባበር በቃ ነማ ኦሮሞን ዋን ቢሊሶምቱ ነቲ ፈካቱ ዋንጆ አርኪተኒ ገራ ኢሳ ዱበታ ጅራ ማዘለት ኪጅብዱ ጃ ኸውመን ያከስቲ ቤለሄ ኩማታ ማን ኡመኒ ታው ኪጅብዱ ናንጃ ዘለ ደሜ kanaafuu yaa ummata hunda keessanuu viidiyoo takka hojjedha sagalee taa dura sagalee taameeti kara furmaata biratti dabarra jechuudha akkasii malee osoo sagaleen ta'e maallaqa walitti guuruun maal waan kana namni hundi dhaga'uu qaba ani dhageenye ka jiru kujiba si commar beekee ka callisee malee kan dhageenye jiru hin jiru isin galee kanaafuu والله وانت اورومو جست كتك اني فان قلبي انتني سري نجرو غافا واي اورومو دبد متا كان هون دخيسا جيني ندويتيچو اسبراما وين نداجرا اسبرس وين نداجرا اجدوس وين نداجرچو تلكفكኝ ኦሮሞ ተነረቲ ከበለሜን ጅራን ዱጋኒ ስነቲ ማይቹ በጣም እቲ በጥፊ በከባድ ጥፊ ነው የተመታውት ሲንገኔ ኦሶ ኦሮሞ ጆትን አስመረቲ ወላሂ ወቢላሂ አን ኦሶ ኦሮሞ ጆይል ከ ቡቂ ፈደ ኦሶ ኦሮሞ ጆይል ከንቲ የጉደተ ወበለሰ ኸያ ነማ ጉያ ሄሳ ገቤ ዋይ ኦሮሞ ዱበታ ጅሩ ሚትኑቲ ሲንገኔ ኦሶ አከነመቲ ተበቹ ፊ ሚንቂ ተው ኦሶ ሂንጀይኒን ሄሩመትስ ገለጀቹ ዱጋ ወልቲም ኦስማን ኦሮሞ ጆ ኦሶ መቃን ከየ ዲራ ብራቲን ነን ዳሚ መቃን ከየ ነማ ብራቲን ኢምቤከሚን ኦሶ ኦሮሞ ጆ ወረበል ካባ ዱጋ ወልቲም ናበር ሶ ኩኑንዲኑስ ወላሂ አኒ ሰበከና አንሲላ ከማኪቲን ወላሂ ቢላሂ ንስንንጃ خنا አመነ ከና ነነመነቹ ሲላ ከያቲን ሲላን ሁምነ ቀባዴ ኦሮሞን አከያቲን አከያደ ማኪቲን አከ ሳይኮሎጂን አን ያዱን ኦሮሞን እንኳን ለፈይሰራ መንጫው ሚቲ ኮቴን ይሳራንጨው አከማኪቴቹ ገሩ ያድኒ ሁን ያዱ መነክ የኬሳ ፊሰሙ የኬሳ ቆፈ ጅሩዳ ቢኮዝ ሂንደን ደወከስ ጎዱ ኦሶን ደንዴቲ ቀባዴ አራ ኦሶን ደንዴቲ ቀባዴ ረቢን ያ ተከተከስላ ደንዴቱ ማከና ተከኑ ኸንንጃ ወላሂ gaaf harargee keessa maan dubbatini obboleessa koo dhageeffadhu na dhageeffadhu kana maan dubbatin jechuun dandeessu waan barbaade dubbachuu mirgan qabsini galee waan barbaade waa'ee oromoon dubbachaa jira malee waa'ee gandaa dubbachaa hin jiran isini galee miti akkasi jechuu yaa waa'ee gandaa dubbataa hin jiru nuti waa'ee ganda keetii dubbataa hin jiran amma waa'ee ummataatiin haasawaa jira Isnigale oso dhiirti meeqa jirtu ani shuguxii oromoo jechuun aanbaxbicee jechuun dura dhaabbadhee arrabsamee gonni jeetiin akkasitti ummata biraan
lax sat jennee geessine jechuu isin galee akkasitti beeki yaa maaliif akka gaafa namni tokko waan takka sagalee ta'u jeej nama godhuudhaaf hin dhufina rakkoon asiitu yoo dhaabbatte rakkoon achiitti illee hin dhaabbatti jechuu yaa rakkoon bikka tokkotti gaaf seente rakkoo kana yoo balaaleeffatiin boor ganda kiyyatti hin seentu jechuudha miti sinagalee arra yoo kana hin balaaleeffanne boor ummanni keenyallee lafarra aslan buqqaanii jiranii gargaarsisnee jirra ammallee buqqaa jiran jechuudha Harargee keessatti sinagalee yoo sagalee arra waan dhufe hin balaaleeffatiin boorullee nutti galti jechuu abaluun akkas ta'e abaluun usuu qabaan sun sirrii miti anna biratti kun ilaalcha kufaadha ana biratti sinagalee duraanuu aanaa kana waan xiqqoof na barbaadda waan xiqqaa gisee dubbatan nama kana bakka jeej godhuu barbaadan akka giseen aan dubbadde waan ani bari waan aan dubbadde kun akka waan mootummaan dubbateetti ilaalama jechuudha thank you so much ግን waan teessan ta'eef na qeeqxanii waan teessan ta'eef na arrabsitanii san rakkoon qabu namni nama ofii ni qeeqaa ni arrabsaa itti dubbataa rakkoon hin jiru it's okay nuti waan xixiqqoo akkanaa ilaalaa hin jiru nuti amma nageenya barbaanna nageenya irratti dubbachaa jirsan galee ummanni bikasanii nageenya harkatu qaba kun Oromiyaan guutuutti nageenya harkatu qabdi ummanni keenya hundi Arsii keessas Harargee keessas Wallaggaa keessas Shawaa keessas Oromoon baay'een amma keessattuu karaa Wallaggaan amata meeqaa Wallaggaan aslan dhaabbateetu hin beeku dhugaa yoo dubbanne Oromoo keessatti namni akka Wallaggatti qaxaqaxamee fi namni akka Wallaggatti sagaleen isaanii dhookattee inuma hin jiru kanallee dhugaa walitti himna jechuudha sinagalee dhugaa walitti himna waggaatti jechuudha qixqaxxi godhamaa jiran jechuudha sinagalee so hunda Oromootuufuu sagalee taane nageenya irratti haa hojjennu Oromoo wal qooduu haa dhiisnu wal deeggaruun akkuma jirtutti filatuun akkuma jirtutti gan mee hundi keenyaa tokko taanee yoo rabbi sudaanne nageenya irratti haa hojjennu nageenya haa dhufu irratti haa hojjennu sinagalee amma jeej wal godhuun hin barbaachisu wal abaluu caala jechuun barbaachisu gandi tokko irra hin caalu hundi miidhamaadha hundi rakkataadha jechuudha kanaafuu amma as biratti nageenyi haa dhufu nageenyi dhufu maal godhuu qabna nuti waa'ee nageenyaa dubbatu qabna yoo waa'ee lolaa dubbatte nageenyi hin dhufu yoo waa'ee cabsii buqqis kaay lafa cabsi kana la unaam jette nageenyi dhufu obboleessa ko dura nagiyaa gaafanna kalees gaafachu turre arras ni gaafanna namni nagiyaa barbaadu hifatuu hin qabu namni roobni nagiyaa akka bu'uuf barbaadu waa hifatuu hin qabu gaafachuu qabna amras boorus nageenya ummata keenya nageenya Oromiyaa fi Oromoo hin gaafanna jechuudha bika deemnutti ummanni keenya nageenya barbaade nageenya dhoobate okay nageenya beelee ummanni namni bar nageenya akkamitti namni waa hedduu beelawaa bar namni waa hedduu dhoobataa bar maallaqa jireenya gaarii jireenya fooyyaa waan akkana garuu nageenyuma qofa dhaba ummanni keenya sinagalee nageenya jechuudha kanaafu mootummaan keenya kabajamoon keenya Dr. Abiy Ahmed please giseen akkana jawwar namni natti qoflaan maaliif akka ta'e hin beekne እና mootummaan keenya please waa'ee ummata irratti hojjedhu ummata keenya irratti please waa'ee ummata kana irratti dura kan dursu misooma biyyaa osoo hin ta'in dura biyya bireechisoo osoo hin ta'in ummata kana nageenya ummataa nu eegsisi please Dr. Abiy nageenya ummataa akka ummanni kun nageenya ta'uuf qee baan irratti akka deebi'an nuuf godhi please kana si gaafanna jechuudha yaa kana barbaannalli arrabsuu hin barbaannu nyaawun araadaan antam araadaan akka abbichuu arrabsuu kombolchuu buqisuu kana dhiisnee jirra amma nuti akka ummataaf nageenya gootu barbaanna ummata bakka ummata kuni ummata nageenya isaa barbaadudha sinigale ummata qootee akka biyyi guddattu godhaa jirudha ummata misoomaaf biyyi misooma akka misoomtu godhuudha
Chigginyi ati dhaabtu caala chigginyi uummatni kun dhaabutu daraaree biyya kanallee si waliin guddisuu danda'a. ብቻህን የምትተክል ከሆነ ህዝብ ሀገር አያድግም። ይሄ ምክር ነው። አብሮነት ነው የሚሻለው። ብቻውን የቆመ ብቻውን ይወርቃል። ህዝብን የያዘ ከህዝብ ጋር ይነሳል፣ ከህዝብ ጋር ይቆማል። ፕሊዝ ፕሊዝ ኡመታ ነገኛ ኡመታ ከነረት ወጀዱ ፕሊዝ وانا ما خوفلشيس دبچان جرو بر مالتو سن خوفلشيس وانا ما خوفلشيسو ميتي بر كان دبچان جرو وانا ما خوفلشيسو ميتي يا مو عرب سون قب جاي بابا كان افو بليز وان كان رتنو هوجدا امته كان بيكا بوقاني رتنو فديبيسا رب مكيسن سودادا امته كان فيتين كاسنا نجيان غاف نجيان من دوفي نجيان ديبيسو روي مالك ربشا يوكي بتام ركود سنغالي لغاتو بچو دا نما بيا بولچوف ربشان غافا خاتي بريدامتي كانافو امتا كينيا كانا نوفلالا خليسس امتا كاناتو اچرت سيباسي وانتيف امتا كانا ديسيني امتا كانا واي امتا كانا لالي هنچاليسيني سينجچو بربانا جچو please akasi warri yaada qabdan yoo jiraatan isin galchina jechuudha. Warri yaada qabdan dabarsinee jira. waan dubbanne jira guys. نجيه قوه دبدا وان برا دبچون برباچسو شي عربو ምናምን برباچسو አስፈልግም ነሚ ነጊያ በርባዱ ነጊያ خر አከትጋፈቱ ቀባ هاي ماكي هاي كم جبت ناغا والله يفو عن اللي يا دم غبابا توكو بريسو ترلي كومنتي وركته waan waa'ee tokkummaa kanarratti isi warri xiqqoo dhageettii qabdan istiraatejii haarawaan fakkeenyaaf kophaa kee wanni teessee dubbachuu irra fakkeenyaaf tiktakaroota godinaalee jiran hundarraa walitti guyyaa godhattanii walitti yaamtanii waa'ee tokkummaa kanarratti nageenya mootummaa nagaya gaafachuu akkuma amma dubbachaa turte kophaa keetirra sagalee bakka takka gurra tokkoon osoo yaada akkasiitiin irra dalaydee irra moor dhageettii qabdaa jedhee yaada. Kanuma waan biraa miti. Thank you. Yeah. Kalatum yaada bareeda. yaa nuti waan jiru nuti leeni waan nu barbaachisu yoo jiraate warri dhageetti warri duubaan jiru leen isin waliin jirra. So waan kana I think irratti me namni biraallee irra yaada kennatu waan akka hiyyatti natti fakkasna fakkaata. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم ماكي كم نقامي نغافيا جرانا كنتي ورنباسو كان كيتيف باي غلطو مسنجدا والله دغا دبچو في ورن دغيتي قبدني في نمني سنجادتو في امتا كان سغلي تا ترتنيس durarraa gammaatitti baay'ee galatooma isiniin jedha. Haa ta'u amma dhugaa gaafiin kan kee sirriidha. Itti qabanii ka gaafachuu qaban mootummaadha. Mootummaa jechuun ummata. Mootummaanis ummataan ala hin jiru jechaadha. Ka isallee gadi dhaabee isallee ijaare kaleessallee har'allee ka waliin jiru mootummaa ummata kana jechaadha. Osoo ummanni kun wal qoodee gara deemuu baateeti mootummaan kun kama Oromooti. Oromumatu filee bakka kana fide jechaadha. Har'as nuti kadhumaarrullee
ka ajjeefamaarullee ka ajjeesaarullee Oromoodha. Waliin ajjeesinaa ati mootummaan maraayyuu fi qabi hammadhuutii bakka tokko deebisii bulchi. Erga carraan sii kennee mootummaa si godhe danda'u hundaayyuu bakka tokko deebisii jechuu danda'uu qabdan isin jechaadha warri dhageettii qabdan. Kanatti aansee jechaadha nuti karama kamiiniyyuu warroonni siyaasaadhaaf walaa'u homaanuyyuu nun ga'u jechaadha. Nuti ummanni keenya hawaasni keenya miskiinni keenya haati teen abbaan keenya nu jalaa miidhamuu qaban ajjeefamuu qaban qorri dhahuu qabu aduun dhahuu qabdu. Namni yoo biyya san keessa jiraatee guyyaa takkaaf lama bakkee walgahiisan taa'ee waan wayii arga jechaadha. Nuti carraan akkanaa kun nu qunnameellee argineerra. Guyyaa hundayyuu waan kanaaf asmayyaa jedha warri qaama mootummaallee. Kabiraallee yoo dhufu mataa keessa gassi dhaha jechaadha. Isa kanaaf ummanni keenya miidhamaa jira dhugumaan dhugatti. Ummata akkanatti miidhamu kara qabatu waan qabatu dhabe kana warroonni dhageettii qabdan kuni furmaata ta'uufis yaalii godhaa. Yaani tan caala rabbumarri eeggannaa siin jechuu barbaada. Carraa naa kennuu keetiif galatoomii siin jedha isinirraa gabaabsa. Raha jirta? Raha lakkoofsa tokko barreessime. Jira. Rahaayee waan ati yeroo hedduu gizeen seenes gizeen bahus gizeen taa'us gizee hedduu hordoftuutu yaa waan taateef moodeetara mana kanaas godheetiin jira shi. Moodeetara mana kanaas godhee aangoo si kanneetiin jira. Aangoo teeti fayyadamiti warra afaan cufuu barbaade hunda afaan isaanii cuccufi. Nama laalleeti nuti nama beeyna laasuma keessattuu nama gizee hunda nu hordofu ni beeyna. Hordoftoota gizee hundaa akkasii moodeetara si kanneen jira. Aangoo teetiin bashannanii lubbuu anqa tiktaak irra jiru kan. Aye, galatooma waan biraa waan dubbatte yoon qaban. Okay, hayyee nama biraatti carraa kenni inshallah jalumaa isin hordofna. Aye. Okay, thank you. Fageenya na dhoowwee malee siyaasaan deessu. Fidee? Qoy muitu godhaa obsi.